Hayyee daawwattoota keenya, meeshaa obboleetti kennaa isin beeksisuun duratti feermuziiwwan haarawaa dhufan wayiitu jira. Isa san qabadhee isinii dhufe isiniin jedha daawwattoota keenya. Feermuziiwwan kunillee baay'ee quality eeggateedha. Feermuziin kun jechuudha made in Indiyaadha. Baay'ee quality ta'e eeggatteedha jechuudha. Ilaalamee mana keessa muuqiidhaaf, bunaaf, yeroo adda addaa waa hedduuf nama fayyada jechuudha. Mana keessaaf sirriitti fayyada. Kunillee akka feermuzii warqammatti illee geexiif lama gootanii kaa'achuu dandeettanii deebi immoo mana keessa illee itti fayyadamtan feermuzii baay'ee quality eeggatteedha jechuudha. Daawwattoota keenyaa, kun kaartoonii isaati. Haala kanaanin maal isiniin jechuu barbaade, yoo bitattan baay'ee waan das nama jedhudha isiniin jechuu barbaadeetiin isinii qabadhee dhufe. Feermuzii xixiqqoo sana bitaturra isa kana yoo bitattanii baay'ee gaariidha jedheetiin isin agarsiisin jedha. Daawwattoota keenyaa, bitachuu barbaadan gatiin isaa kuni qarshii 2400 jechuudha. Warqaammaan kun immootu qarshii 1800 tokkoon isaa jechuudha. Yoo barbaadan ani fakkeenyumaaf tokko tokko fide malee kanallee addatti lama gootanii kanallee addatti lama bitatuu hin dandeettan mana keessaa jechuudha. Daawwattoota keenyaa, kana fakkaata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ashama harka fuune, kabajamtoota daawwattoota Aashaa inda Kadiirtu, akkam jirtan? Nu nagaa jirra, alhamdulillahi rabbil alamin. Daawwattoota keenya, har'a deebi'ee dhufee jira isin jedha. Daawwattoota keenya, har'a kophaa kiyya dhufe. Inni beeka akka viidiyoon nafaan tolle, garuu hundaafuyyuu na jajjabeessati share, like, subscribe naan godhaa isin jedha. Daawwattoota keenya, meeshaa xiqqaadha waan ta'eef kophaa kiyya beeksisuu dhufe malee Kadiir illee kaameraamaan ta'e na gargaaruudhaan anuma cinaa jira isin jedha. Daawwattoota keenya, hundumaafuyyuu har'a meeshaa obboleettii xiyyaa Raadiyaa jedhamtu qabadhee isiniin dhufe isiniin jedha. Daawwattoota keenya, ani meeshaan isii xiqqeenallee hin qabu. Hundumaafuyyuu daawwattoota keenya, tokko tokkoon gatii isallee isinii himaa, wanti gatiin dabales gatiin dabalanis hundaa isiniif hima. Hagaruma viidiyoo kiyyaatti share, like, subscribe gochuudhaan na wajjin tura isiniin jedha. Warroonni lakkoofsa bilbila keenyaa barbaadan duruma kana irratti isinitti hima, qabadhaa isiniin jedha. Daawwattoota keenya, 0977696650 jechuudhaan qabadhaa isiniin jedha. Daawwattoota keenya, barbaachisaa ta'e gizee mata duree barreeffachuu irratti illee isin maxxanfuu danda'a, thumbnail irratti illee isiniif ka'a. Qabadhaa lakkoofsa keenya, nu bilbila, wanta barbaadan kamiifuyyuu hello nuun jedha isiniin jedha. Daawwattoota keenya, hundaafuyyuu amma kallattii maaliin gara meeshicha gatii isinii himuutif tara galmee wajjin deemaa jechuudha. Daawwattoota keenya, tokkoffaa irratti maashina daabboo jedha. Maashina daabboo kana ni beektanii, yeroo baay'ee beeksisaa tura jechuudha. Daawwattoota keenya, maashinichi isuma Biraayit jedhama. Made in Turkiidha, garuu mootu gatiin isaa dabalee jira. Dabalullee hin dhiisu jettee obboleettiin teenya bitattee jirti. Isinillee bitadhaa, ammaa achillee oluma dabala malee gadi hin siqu waan ta'eef isinin jedha. Daawwattoota keenya, maashinni daabboo kuni qarshii 12,500 galee jira gisee ammaa. Garuu immoo meeshaa baay'ee original fi yeroo dheeraaf si wajji turuu danda'udha. Keessa isallee akkuma duraan beeytanii abbaa paataraa sadiiti jechuudha. Kunoo kana qaba, kana qaba, kana qaba jechuudha. Kuni yeroo baay'ee as keessatti waan dhufuuf miila isaati. Miilli isaa kuni yoo akka isaa irra bu'u ta'ee gisee fe'amu gisee adda addaa itti qayyarachuu dandeessan jechuudha. Isin fayyada, fayyadamaa jechaaf isin beeksisa. Kun miilli isaa ni jira, garuu akka dabalataatti fayyada. Haala kanaatti qolloftanii daabboo keessan bilcheessuu dandeettan isiniin jedha. Daawwattoota keenyaa, inni kun 12,500 isiniin jedhee jira. Kan immoo maashina shunkurtii harkaan daakuu qabdi obboleen teenna. Maashina shunkurtii tun yeroo baay'ee baadiyyaa fa'aaf fayyaddi. Waan akka mabraatiin barbaaddu shunkurtii keessan cirtanii naqxanii harkaan faanti gochaa itti fayyadamtan jechuudha. Kana bichaa miti, ka kaarotii fa'aa qabdi. Dinnicha, kaarotii, wantoota adda addaa fa'aa danda'a. Kun immoo killee gizee killee waliin mayita waliin isin makuuf isin fayyada jechuudha. Waliin dha'uuf jechuudha. Ka kaarotii ittiin faayitan kun kanatti fayyadamtaniiti. Kana fakkaata, loogii wanta adda addaa illee irra cuunfatuuf fayyada inni. Gatiin isaa kun duraantii qarshii 900 isiniin jedha. Daawwattoota keenyaa, kan isaan mootuyyuu maashina juusii guddaa kan fayyadamu seenna. Kun haala kanaan meeshaa isaa hundaa baafnee hiriirsifnee isin agarsiisaa jira jechuudha. Meeshaa original fi baay'ee jaalatamaa nu biratti ta'edha. Isiniin jedha daawwattoota keenya, maashina juusii kana yeroo baay'ee isin agarsiisaa jira. Isinillee jaalattanii bitataa jirtanii. Kunoo joogii lama qabaa. Joogiin kun jechuudha ol fuudhuufillee baay'ee ulfaataadha jechuudha. Meeshaa baay'ee quality eeggateedha. Kunoo ka qimamii yookaan ka bunallee ni qaba. Qarshii 3850 ni beektan isiniin jedha daawwattoota keenya. Ka biraa immoo maashina qamashaa qabdi obboleettii keenya. Kunoo maashinni qamashaallee isa kana isiniin jedha. Haala kanaan akka barbaadanitti itti fayyadamuu dandeettanii. Kan mukarratti hidhamuun ni beektanii, asirratti zayitii adda addaa itti fayyadama, zayitii isaa addatti jira jechuudha. Kun banuu fi isin fayyada ni beektanii, qarshii 2700 bitama. Kan biraa immoo saanii feermuzii habbaa sadii qabdi obboleettiin teenya. Saanii feermuzii tun ta quality eeggattee fi baay'ee saanii feermuzii bareedaa. Kunoo ni jirti ta 2200, garuu tana hin geessu waan ta'eef tun immoo qarshii 3500 meeqa? Qarshii 3100 bitamti, meeshaa quality eeggatteedha jechuudha. Haala akka kana jirti, baay'ee bareeddi. Guddoon tun baay'ee guddittiidha. Tuni jiddu galeessi, tun xiqqishuu qabdi jechuudha. Abbaa sadiitti ni beektani. Kan itti aanu mootuyyuu distii sibiila abbaa afurii qabdi obboleettiin teennaa. Distii sibiila abbaa afurii kun isa kana fakkaata. Abbaa afurii qarshii 2500n bitame, distii furdoo fi quality eeggattee ashiigiidhaan kan isaan dhufte jechuudha. Haaluma kana abbaan afuriin dhufa, abbaan sadiin dhufa. Akka kanatti dhufisiin jedha daawwattoota keenya. 2500 feermuuzii adiyyaa lama qabdi. Kun feermuuzii adiyyaa lama isa kana haala kanaan kaartoonii keessa baafnee isin agarsiisuudhaaf ishigii keessa baafnee. Feermuuziin kun mana keessaaf baay'ee fayyada jechuudha. Geedhaaf hin ta'u malee mana keessaaf sirriitti sirriitti isin fayyada. Feermuuzii warqaammaa warri bitattanillee kana jalatti bitachuu hin dagatina. Maaliif? Feermuuziin warqaammaan gizee ayyaana, gizee namni namatti dhufee adda addaaf fayyada. Kuni garuu mana keessaaf fayyada jechuudha daawwattoota keenya. Kana fakkaata, gatiin isaa qarshii 2000. Eelee qoraanii qabdi obboleettiin teenna. Daawwattoota keenya, eelee qoraanii asitti hin finne. Maaliif? Eelee qoraanii ol kaasuu fi deddeemuun ni ulfaatti waan taateef magaazina jirti, ani garanatti hin finne siin jedha daawwattoota keenya. Eelee qoraanii namni beeku hin jiru. Kanaa jecha fiduu dhabee malee eelee qoraanii ni qabdi. Eelee qoraanii gisee ammaa kana gatiin isii meeqa jettan? 2800n binne isiniin jedha daawwattoota keenya. Maandajaa kaaraba kunoo jirti, maandajaan kaaraba. Sii bitee jira siin jedha habiibtii biyyaa, meeshaa kee ilaalladhu. Ifaajee biyya arabaa fuura isaa xab godhanii fidan waan taateef gisee ilaalan itti gammada jechuudha. Namni waan gisee waan bitate argee ilaallatu tokko tokko waan akkatti agarsiifnuuf abbaan itti gammada, akka bitatu barbaade illee ni bitata. Mandajaan karabaa 800. Maashina bishaan ho'isu qabdi. Maashina bishaan ho'isu isa original tokkoffaa kan ta'e jechuudha. Kunoo daawwattoota keenya, wallaa fakkaatee maashina juusitiin kanaaf jecha barbaadaa jiran agarra. Kunoo isa kana jechuudha, ni beektan isinillee warri mana maadaamii jirtan akkam akka wal caaluu fi akkamii akka ta'e sirriitti isiniif gala jechuudha. Waan ani isinitti uumamuun jiru keessa sibiila jechuudha. Ka keessaa pilaastika yoo ta'e shittaa isaa fi rakkoo adda addaa fida jechuudha. Kuni keessa sibiilaan kan hojjetame jechuudha daawwattoota keenya. Kana fakkaata. Har'a dhiifama naa godha isin jedha daawwattoota keenya, gisee baay'ee jechaa jira, qofaallee na qabeera. Maashinii bishaan ho'isu kuni qarshii 1800n bitama, akka 1300 illee ni jira, garuu ani kan bitadhaa isin jedha 1300 sun akkasuma raawwiti isin jedha daawwattoota keenya. Maan kafannoo jira, maan kafannoo bareedu fi quality ta'e gati tana binna, kunu haala kanaan binne obboleettiin. Maankaan guguddaan, albee, wanti hundi bakka wanta xiraatii eeggateedha jechuudha daawwattoota keenya. Kana fakkaatti waan fannoo baay'ee bareeddi. Gatii isaa jettan waan fannoo 1800 birrii 50 bitama. Saanii zirgii abbaa 12 qabdi obboleettiin teenna. Saanii zirgii akkana bareedu sana qabdi kun daawwattoota keenya. Ababaan isii kana fakkaatti, baay'ee bareeddi. Abbaa 12 jechuudha daawwattoota keenya, 1300 birrii 50 saanii zirgii tuni. Kan biraa immoo rakabootii jimmaa qabdi obboleettiin teenna. Rakabootii jimmaa isa kana fakkaata. Isa kana fakkaata daawwattoota keenya, beektan namni rakabootii jimmaa hin beekne jiru, mukarraa hojjetama jechuudha. Rakabootii jimmaa qarshii 600n bitama isin jedha daawwattoota keenya. Kan biraa immoo firaasha abbaa sadii, uffata firaasha abbaa sadii, tiraasii 10 fi uffata tiraasii 10 qabdi obboleettiin teenna. Kun haala kanaan daraddarree si agarsiisaa jirra isin jedha daawwattoota keenya. Garana jira kun daawwattoota keenya. Uffanni kun uffata nu biratti beekamaaf jaalatamaadha jechuudha. Akkuma itti fufetti jira ajajni isaa. Osuma namni tokko tokko biraa filatullee hedduun namaa garuu kana filataa jiranii, dhugumatti illee baay'ee bareedaa fi waan das nama jedhudha isiniin jedha daawwattoota keenya. Isa kana bitatteerte obboleettiin teenna. Share, like, subscribe gochuudhaan nu jajjabeessuun irraanfatina. Namaaf xumuree jira. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.